wantoota kabajamtoota sooritti shoo jalatti argamtan jirra jirtu baga jiraatta. Anis isin jira. Haati teessan kalibbee sabdii isin jira. Akkam jirtan? Fayyaa keessanii baga jiraattanii baga yeroo kana eeganii baga sa'aatii kana dhuftan isin jira. Haa daawwattootati kabajamtootati hadda sooritti maaluma taatee gagammaddi maal taate jechuun keessan gaabii isin jira. Of gaafadha. Har'a. Gammachuu daangaa hin qabne qaba jechuudha. Maaluma gammadde mucattiin ta'u. Maal gammadde jettanii nagaa hadhaa komenteeshan jalatti. Namni gammachuu namaa namaan gammanne nama hin jedhamu. Saa? Eeyyuu akka beeknutti ka'a. Har'a ofiifuu waan ajaa'ibaatu na gammachiiseetiin dhufe. Namni wallaalee hin jiru. Baga gammadde jedhaanii. Baga sadarkaa kanarra geessinaa jedhaani. Haadha faaxee namni wallaalan jiru sooshaal miidiyaa tikii tokko jedhu jalarratti. Intala baay'ee jaaladhu, intala baay'ee kabaju. Maalirra namni namuma maa ta'uu qofa osoo hin taane beekumtii addaa qabdi. Ofittummaa addaa qabdi. Koonfidensi kajaamu sanni beekaniin koonfidensi addaa qabdi. Dhugaa gammachuun ta'e gammachuu teenna. Gammachuun ati sooshaal miidiyaa irratti beekumtii argattee ijoollee Oromoo keessaa fakkeenya shamarran Oromoo nuu taate dhugaa baay'ee nu gammachiisee jira. Baga gammadde nu mara beekumtii argate. Dhugaa isin hin ta'a. Ijoolleen jala deemtanii waan argitan jettaniin haadha faaxee waliin maa kabattan maa akkas taatan namoota hedduu isii arrabse jechuudha. Ani garuu isin arrabsu takkaallee komantii baddaa jalatti barreessee beeku. Maaliif Oromoon takka wal guddisuun aadaa keenna, wal arrabsuun safuudha jechuudha. Kanaaf anillee har'a haadha faaxee I love you so much jedhe. Akkasuma ijoollee teenya tan dhiiraa akka Oromoo bakka jirtanii ta'e isii tana sadarkaa kanarra haamilee itti guutanii kennaa garaagaraa nuu kennataniif galatoomaa isin hin jedhu. Namni haadha faaxee hin galateeffanne akka shamara takkaatitti akka shamara Oromoo takkaatitti. Sii gammadeetiin jira. Sheernaa godhaa biraan nagaa dhugaa gammadeefi jira. Maaliif namni tokko bakka hanga yoom saalfannaafi jecha hin taane nuun jira. Yeroo takka takka akkanatti yoo beekumtii walii kennin hamilee walii goone hundi kennayyuu sadarkaa kanarra geenya. Akka isin irratti fakkeenyoota nama hedduuf taatu abdii sirraa qaba. Haadha faaxee waan ofii jaawwee koo jira. Tiktookiin isin dhaqaanii gammachiisaanii. Iduutu godhaa viidiyoo isii akka isiin farahaana taatu jechuudha. Akkuma beekamu kalee baay'ee farahaana nuu taatee jirti. Kanarra cammaree rabbi si haa kennu siin jedha haadha faaxee. Gammachuu ta'e waan jedhee isii ibsu hin qabu. Warroonni kennaa kennaniif illee waan jedhee isiniif isin galateeffadhu hin qabu dhugaa. Gammachuun ta'e gammachuu teennaa haadha faaxeeti yaa waan ofiitii asiin jedhee waan ofichaa wayii jirti. Tiktookiin isii deemaa dhugaa. Beekumtii argachuun waan guddaadha. Ijoollee Oromoo keessatti namni har'a hadiyyaa yookaan immoo kennaa miliyoonaa miti kennaa 15 argate hin jiru jechuudha. Kanaafuu ati beekumtii nuuf fudhattee as nuu gahu keetiif galatoom obboleettii teenna qaalii siin jedha. Kanarratti rabbiin ofittummaa yookaan immoo dandeettii addaa akkasii kennu abdii qabnaa. Shamarran Oromoo illee waan keessan yeroo hojjettan aadaa keessan kabajaa safuu keessan taphadhaa isiniin jechuun barbaade. Maaliif wantoota aadaa keessan beeksisan, wantoota amantii keessan kabachiisan, wantoota safuu keessan kabachiisan yoo hojjettan hin guddattan jechuun barbaade. Fakkeenya nama maraaf nuuf taatee jirti jechuudha haati faate. Kanaafuu hundi keessanuu of dhokachuu, dhokattanii nama arrabsuu osoo waan adda addaa hin taane hojjettanii ittiin beekumtii argatu. Sii galee beekumtii tokko yoo argatte baay'ee das nama jedha. Baay'ee si boonsa. Dhugaa isiin kaleessa, gizee isiin boottusan akka waan anaatitti gammadeef jechuudha. Gammadee keessi kiyya baqqaa ninja waan jedhee isin ibsu hin beeku. Nus baay'ee si gammanna. An akka kootitti shamara takka yoo isin sadarkaa wayiitti irra geettee jette keessattu waa'ee sooshaal miidiyaa kanarratti haati faaxee namni tokko malee nama hin tuyxu. Akkasuma namni faaxee tanannoo nuu baase isiidha. Yennaanii warri maammadoo baase illee isiidha. Dhugaa kanaanuun eeggamtu kanaa oliin beekumtii argatu qabdi. Dhugaa jirtu dubbatti. Wanta dhugaa dubbattuuf rabbiin isii gargaaree asiin isii gahe jechuudhaaf anillee isii deeggaruu dhufee. Isii kabajuu dhufee isiidhaaf gammachuu kiyya ibsuuf hin barbaade. Leesh gammachuun isiis gammachuu teenna ijoollee shamaraa Oromoo teenna hunda keessaa arrabaan arraban jenne hirriibaan jenne
arba ishirini yookaan sa'aatii digdami afurii ofii aarsaa gootee osoo mana arabaa hojjettu asiin madaanii isiitii hojjecha asiin tiktookii irratti beekumtii argatte jechuun baqaan itti das nama jedha. Fakkeenya nama hundaa akka isiin taatu abdiin qaba. Dhugaa isiniin jedha. Fakkeenya ijoollee Oromoo hundaa akka isiin qabdu anis abdiin qaba. Ammallee jajjabeessaanii akka isiin jabaatte asumaan immoo warroota galateeffachuu barbaadu. Warroota isii jajjabeessanii akkanatti asiin nu gahan kan asli galatoom Dr. Asli nu jiraadhu siin jenna I love you Oromoo ta'uu keetiin siin galateeffadha. Akkasuma reedi. Akkasuma ijoollee maqaa isaanii hin beekne Asir Naasir Aanolee akkasumas ni jalaa baddanii dhugaan beeku gammadee waan jedheef na jalaa baddanii hedduun keessan ni jirtanii ardii Awurooppaa irraa Ameerikaa irraa Jarman irraa garaagara irraa biyya garaagaraa teessanii kan haadha faaqee ol nuuf fuutanii akka isin gammaddee mana madaabii keessa burraa xumuu goota galatoomaa isiniin jira isinillee isiniin daganne warroonni Atuma warroonni maqaa keessan isiniin dhahinnatti na arina maaliif maqaa keessan hunda hin beeku ani sooshaal miidiyaadha haaraa. Kanaafuu gammadeen farahana ta'e akka isin kanarra guddattee Itoophiyaa yookaan Oromiyaa tana numarraatu abdiirraa qaba haadha faaqee maaliif jettee namaatiif bakka hin qabdu arraba namaatiif bakka hin qabdu namni sooshaal miidiyaa tokko irratti yoo bahe of danda'ee qabu bahuu qaba maaliif akka isii kanatti fakkeenyaaf arraba sodaattee namni waan aan jedhaa sodaattee maalii sodaattee yoo jette bakka takka hin geessu sodaattis hin jechuun barbaada asumarraa fakkeenya shamarran Oromoo maaliifi boruu wanti tun beekumtiin tun wayiin immoo wanta addaa tun beekumsa keetiif qofa osoo hin taane beekumsa ijoollee Oromootiif akka ati taatu si abdanna jechuudha. Yeroo baay'ee duut godhanii irratti arrabsanii yoo isii waliin taphatan maaliyyoo akkasiyyoo waliin arrabsinaa dhuga isiin arraba keessanii bakka hin qabdu maaliif deeggaraani jabaadhu amantii hin tuyxu kutaa namaa hin tuyxu bakka ofitti taatee jiraatti dhugaa isiniin jedha dassoonni na jettuun akka namaa amantiidhaan maaliidhaan olii gadi borchitu laalaa jala seenaati viidiyoo namaati irra iduutu gootee namarratti hin dalaydu. Deebii namaa yoo deebisee malee waan namaati irratti hin dalaydu jechuun barbaada. Ofitti taatee viidiyoo ofiitu irratti hojjetti kanaaf isiin har'a beekumtii addaa argatte gammadee fi hin jira. Anillee akka kootiitti baay'ee gammadee jira. Akka Oromoo keessattuu shamar Oromoo takka haayimilee kana argachuudhaaf maal beeku waan jedhee isin ibsu hin beeku anis sii gammadee jira. Ijoolleen teenya Oromoo fakkeenyaafis saalfatti jecha waanaan jedhanii akkas naan jedhanii qabna jechuudha. Jajji namaatiif bakka hin qabaatin ati garuu aadaa keetiif safuu kee waan amantiin keessi fakkaatu hojjetu laakin ammoo wanta gaarii tokko jettee waan badaa ta'u namni kenna duruu Oromoon teenya nama arrabsuun tokkoffaadha obsa qabaachuu qabda. Beekumsa argachuudhaaf waan baala geedhanii miti obsa qabaatanii jecha namaa bira kuttanii. Fakkeenyaaf nama tokko yoo si arrabse ati arrabsuun qabdu bira kutuu qabda jechuudha. Maaliif yoo ati arrabsite arrabni sun deddeebi'ee sitti dhufa kabajas qabda jechuudha. Kasi arrabse santu kabaja fixate malee yoo ati deebistee koomantii isaa ol baasteen arrabsin kabajan fixu jechuudha. Kanaaf isin hin jedha ijoollee Oromoo gadi baha. Yeroo mara manuma arabaa qofa isaanii dhiquu qofa osoo hin taane waan garaagaraallee hojjechuu qabna. Sooshaal miidiyaa irratti baanee beekumsa qabnu tokko irra namu mataa ofiitiin beekumsa addaa qaba. Waan qabnu san baanee barsiisuu aadaa keenya sabaaf ibsuu keessattuu aadaa keenya lammii biraatiif ibsuu tiktookii kanarratti maal akka ta'e wal guddisuu qabna. Maaliif akka beekumtii argannuuf akka Oromoon ol kaatuuf akka aadaan keenya bakka beekumsa argatuuf jechuudha. Kana caalaa jabaadhaa hojjedhaa isiniin jedha. Maaliif yoo hojjenne hin arganna hojii tokko irratti abdii hin kutinaa isiniin jechuun barbaade. Kanaafuu abdii hin kunna jabaadhaa hojjedhaa duubatti hin deebi'inaa tiktookii waan addaa yuutuubii kanaaf babbanadhaati dalagadha. Maaliif isiniin jedha ijoollee teenya gaafa biyyaa baanu beenee baane hojiidha wanta ta'eef sooshaal miidiyaan kunis eega dhufe immooyyuu Oromoon teenya duubatti deebitu. Maaliif jecha namaati maalii namaati aadaa kee kabajjee uffata sirna qabu yookaan immoo waan si kabachiisu tokko qabattee yoo beekumsi qabaatte dabarsite nuti ijoolleen Oromoo sirraa fudhanna jechuudha. Akkasuma immoo ijoollee Oromoo warra.